Shaashamannee jechuun maal jechuudha? Maqaan ishee kun maalirraa dhufe? Maalirraa moggaafame beektu? Mi'aadha seenaa gabaabaatan waliin haa ilaallu. Isinis shaashamannee jechuun maal jechuu akka ta'e maaliin akka dhageettan kooment godha. Shaashamanneen magaalaa Oromiyaa keessatti argamtuudha. Godina Arsii Lixaa keessatti magaalota beekaman keessaa ishee hojja dureedha. Shaashamanneen maqaan isii eessaa akka dhufe irratti maaliif akkatti moggaafame irratti yaadni tokko qofti hin jiru. Seenaa afaanii yookiin oral history hedduutu jira. Yaadota beekamoo galmeen seenaa garagaraa fi abbootiin teena dubbataa turanirraa muraasa haa ilaallu. Maqaa shaashamannee jedhu ilaalchisee seenaa naannoo keessatti maqaan kun mana shaashee irraa dhufe jedhamee himama. Shaasheen dubartii Oromoo naannoo sana keessa jiraataa turteedha. Yeroo sanatti namoota daandii irra darbanii fi nyaataa fi dhugaatii kan akka xallaa, bookaa fi kanneen biroo dubartii dhiyeessaa turteedha. Kanaaf mana shaashee irraa maqaan shaashamannee dhalate jedhamee ibsama. Inni biraas shaashamannee jechuun maqaa namaa irraa dhufe jedhu. Innis bara durii keessa namni abbaa lafaa durii tokko maqaa shaashamannee jedhamuun waamama ture. Isa irraa moggaafames kan jedhanis jiru. Ammas inni biraa afaan Oromoo keessatti jechi shaashaa jedhu bakka margi yookiin bosonni bal'aan jiru sagalee shaashaa jedhu dhageessisuudha. Mannee jechuun ammoo bakka qubannaa yookiin mana jechuudha. Kanaaf shaashamannee jechuun akka hiika kanatti bakka magariisaa fi bosona jechuudha jedhamee namoota tokko tokkoon dubbatama. Namoonni tokko tokko seenaa naannoo irraa kan ka'e maqaan kun gosa yookiin maatii achi dura jiraataa ture irraa dhufe jechuunis kan himan jiru. Walumaa galatti sanada arbaan profile of shaashamannee city jedhu irraa akka dubbisetti maqaan shaashamannee jedhu shaashee dubartii Oromoo beekamtuu tan daandii irratti daldaltootaa fi xallaa, bookaa fi nyaata dhiyeessitu takka manni hojii ishee mana shaashee waan jedhamuuf shaashamannee akka jedhame nuuf ibsa. Haasaa afaaniin alaa ragaa barreeffamas kan argadhiisuma kana qofaadha. Kanaaf shaashamannee jechuun maqaa dubartii Oromoo tokko irraa akka moggaafame beekuu nu amansiisa. Shaashamannee fi Raastafariin yookiin jamaayikoota maaltu walitti fide? Shaashamanneen dura akkam turte? Isheen magaalaa akkamiiti kan jedhu kutaatti aanutti kan waliin ilaallu ta'a. Koomentiidhaan moggaasni shaashamannee jedhu maaliin akka dhageette koomenti godhi. Kun mana barnoota gaggaarii irraa argatan mana gurbaa Qaxaleeti. Miseensa ta'uu hin dagatinaa.